Bukan sih nerum sih zakat tay. Selain nerum sih itu rakong kamu. Tapi waktu masa kita. Oh suka tay makina. Kita kamu makina uji tay. Kalau makanya. Wallahi makina kita harus yang kau. Ini sih gatu orang kena. Ini teman di. Ini teman di tuh tuh. Wallahi makina kita harus yang kau. Ini teman di tuh tuh orang. Itu. Itu yang dah mulai ni. La naris nasinje. Gata. Dil cina kita. Dil akan ubah musuh wallahi. Rakko nasinje. Yang pun abin dia mati. Dil akan ubah yo konne. Lupu. Aru kaya karat nam bisini. Yo naris tu orang kata cakap itu Fatima naris untuk kami. Gata. Ballo. Dawa tu tak kaya cuma karat leri itu dia tu. Dil tin nungkar orang makina. Allah subhanahu wa taala. Robin Nabasu. Malay berani. Itu baru tay. Jai gamma. Makina dia. Nama makina sendiri jadi dia wujudnya. Bahar tay tahu di nasinje. Dawa tu tak kaya cuma tahu di korang tu cuma mana tu itu. Tu bibra jam mana makna nak gelak tu cunung wan wada. Abu uli ay kena tay. Makina itu nu tu beratai. Tay di tapi jangan rusak ini mah. Uli ay kena. Ano furu. Lama bawa orang mana korang tu. Ballo. Ada rau. Abu rapin jacung bere hedu rapin jacung dal. Sita itu. Rapi sehajar. Tur arkat. Khair mana tur arkat. Amin. Khagerte wal manu kabenya. Wang tu curus ki gerte wang terkenal arkat. Amin. Rapi sehajar nu. Asmani se bisa dawa tu taknya tu tak kau berasa kaya kan naik bisa anja. Ani sasi naik bisa. Isini bisa. Ilahi Rabbi ya Maulana. Simale man kunjannutana. Nudabi gadi saima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan musliimaa kan waaqayyifata baganuuf jiraatan nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Dhaabukat haruusa ballootti heeru jirraa balloon heeruma jalaa. Baga rabbi si baase heeruma biraatiif deemuu ni jirra. Amma jechuun amma heeruma biraati moo namni takka heeruma bee mana galuun kaani. Lookoon baateen galtu jettee Oromoon heeruma beeka ka'ee heerumuu qaba. Har'a saniifuu balloon kan nachuu deemu jira. Akkana tottolchee babbareechee biyyaafillee babbareechee achumaananillee yoo waarqadde tashanaffaadhaa jechuudha. Hanguutee bakkattoodha. Ani kafaatu musa yoo nama jirru yamma. Kan nama reechifame jechuun faatuma na heerumsiisamma. Akka asoo balleessite haasa'e. Akkam asoo balleessite. Ladii sigaa faatumaan haa kannite maal? Haala asayyatti nu bira jechuun na fuusisamma. Ayi faatumaan haa kannite. Akka daawwattoota keenya faatumaa namni tokko maqaa dha'uun ta'u. Abadan. Abadan. Boo daawwattoonni nu barachuun daawwattoonni hedduu faatumaan sadaffaadha. Daawwattoonni hedduu bara nu kan ni jan. Sadaffa faatumaan. Sadaffa. Nama meeqaan na deechuun baarechuun michoosan bareedduu argatee silaan fuusistee nama meeqaan naan jee. Bareedduu bareetiin bada malee nama. Mana keessaatti dhufanii waasaappiin na dhooni. Awoo michoosan jechuun silaa jechuun nu balloon bahee ta'ee baar bira. Michoosan tajaajila argatee. Yoo isiin hayyamte qa. Isiin hayyamte jechuun maallaqatti kanneen gani jechuun. Abbaa fedhe maallaqa bar dubbiin jaalala. Bar maallaqa mi dubbiin. Maallaqa dhiiftee dhuftee bar miciyyoon biyya duutuu tana. Warri maallaqa Faatimaa barbaadu. Faatimaan bar maallaqa dhiiftee dhuftee. Biyya maallaqaatii haatee bar biyya duutuu yamantana dhuftee bar baarii jecha. Baar namaan qodhu gaa jechuun bakka agartee dhalaa bireetti horkeette jechuun maallaqa ammaan feetallee namaan qodhu efumaa fuudhu fedha. Daawwattoota keenya gaa isinillee akkas jechuun naddee rabbi sanaa bilkeessu anillee namaan fedha. Garuu natti waan kannu akka baaritti. Isis silaana heerumsiiftee yookaan. Du'aayi goradaajiin akka baaritti. Ati bar du'aayi uummateetu sii godhe alhamdulillahi garuu jaalata nan barbaamtee jirta. Dhiiroo akka yoo biyya laanuu laaltee rooyyami. Jalanga. Yoo narraaf jedhaa bakka to'aa guutuu qaba. Bakka laalteetu jechuun naasi fuudhillee itti booda jechuun. Afraffaa guutuu qoye. Egaa ani. Hanqaan afraffaa guutuutti hin taatu. Aboo jechuun osoo nan takka qabne moo. Osoo nan takka qabne jechuun afraffaa guutuu hin taatu immoo. Duuba akkamiin godhare. Daawwattoota kiyya jechuun naa kadhadhaa jechuun balloon kun miskiina jechuun haa fuudhu jaati. Taniin fedhu jechuun faatoo masanii tabiraallee hin jiraachuun mala. Hedduu jira. Mee sanas baase tabiraamma. Tabiraatiin numa jirti kan. Aspaas mee. Taa'ii ammaas faradaateetiin natti hin deebinii. Taa'ii faradaa deemuun ta'e godhate. Waa qoqqottee na keessaa baaftee booda manaan ta'e taa'ii. Kudhanuu fuudhi kudhanuu. Faatumaa booda hin jirtu. Siin baana kudhanuu yoo fuudhee. Faradaa natti hin dalini. Kudhanuu fuudhiin siin jedhama booda jechuun si itti wakkee hin jabaatu.
Yookaan siin heerumsiisaa gattaa. Silaan heerumsiistee jechuun rakkoon qabu. Takka waatuma isa keetti. Osoo gattaa makiinaa hojjetaa. Wallahi makiinaa gidara siin golfuu. Dhiis gaatu waan kana. Inni dhiifta mandiiftu waatuma. Namjana wallahi makiinaa gidara kan qorin. Dhiifta mandiiftu waatuma naaf. Ay du'en dabalee ndi. Laa naanis naasin jee. Gattaa. Dildila cine ta. Dildila kana gubbaan buusi wallahi. Rakko naasin jee. En fuudhaaf hin deema dildila kana gubbaa yoo qonne. Ay lubbuu. Aruu kiyya kanatti nan bisini. Yoo naa dhiifte waan hojjetan kan qabne jechuun waatuma naanis dirqamee. Gattaa walloo. Daawwattoota keenya jechuun akkanatti illee dhiyeessu fidee jechuun dildilatti nuun qaaru fedhaa makiina. Rabbiin nu habaasu garuu ani hin qabu ni xaafuriin geeti sharaffaa garbaatu jira. Anna dhibee bara. Haatoo bachiiftee gattaa. Hin bachifne eegee. Daawwattoota keenya jechuun nu qoradhaa yoo dandeessanii yoo dadhabee jechuun gaa kan biraa jechuun an argee jechuun qaarii mana alaale mara nufusu kan murgaasan. An qaarii mana alaale naan hin jaanii bara. Sila ana agarsiiftu dura kaa osoo jechuun isin laale osoo isin laale. Amma isin laale jee ola kenna kuttee hoo annan jiilaan qaba amma dura siimeen jiru. Kunis rakkoo bara malaalaan. Jiilaan qaba. Laa halaalan agarsiisu osoo birindeen halaalan agarsiisi isin san takkaa wal taati jinatti. Siin itti erga malee. Namatti ergi malee ibiideenaan sumee itti dhalaani. Bakka tana eebbaa kana ma abaarsa qabuutiin na yalaan abdu dhalaan. Dhugatti malee abaarsa malee. Faarsu taati. Abaarsa malee bakka duba dubbiin turna dibdee wara. Ture abaarsa ta'uun dhabdu. Abaarsa ta'uun. Yoo duba taruftu hundi suma feete bal'oo rakkam daree. Abaarsa kaan hin jenne abaarsa hin qabu yaa'oo. Duba laalee duun eebi. Ani kun saayee bakeetti uummata isee bisalake. Jaalan dhugumaan jechuun seebisee. Duraarumaa bar waa dubbii ajaa'ibaati immoo. Gaafa gartee garama dura fuutusanii si. Osoo hin fuudhiniyyuu. Siree yaatti gaafaniisa? Akkanuma. Akkanuma hiriira malee hin jettu hiriira. Arrafaa jechuun namtaa si harkatte amma Faatumaa silaa akkas gatte amma. Haala arrafaa jechuun na fuudhi jetti yuuqa. Akkuma fedhe yoo deeme baaruma. Akkuma fedhe. Baarrafaa shaayii ta'u hin maayi. Akkuma fedhe. Amma tas garte jechuun tas garte amma ceesu nootu mati. Daraartuu bira moo? Amma moo? Faatumaa bira moo? Faatumaa bira moo? Faatumaa bira. Amma jechuun tarmaan hin jaalladhu bira geessiba. Guyyaa narraa guyyaa Faatumaati. Boota akkaan qaba mata akkatti sandeef na fuusa amma michoo rakkaan jaalladhuun qaba san biraan si keessa. Yoo si eeyyatti immoo achumatti hin siidhiisan. Akkam. Fe'iisaa utaalu. Laa taatee duraan dubbifteertu akka feeteertu illee. Dubbifteetiin jira. Isiisan ammoo jechuun ammaan fuudhuudhaan fedha. Ani nayyamoo isiin akka feeteertu. Faatumaa siddootu Faatumaa siddootu. Faatumaa siddoote. Siddootu moo sana dhawar. Sirra dha'u jira mboo naami. Aboo Faatuma bira nu geessi takka afaan nu kaachisee ramadaana garuu simbaadha. Akkasii daawwattoota keenya Faatumaan taate moo hin taane. Faatimaa irra wal qabnee harkaa wal qabnaa anaafati daraartuudha. Faatuma abbaa abbaa mati jaalti rakkee. Faatumaa si kan nufirra. Faatuma sila boonatti wattaan nan mee daawwattoota isin addaanu qaba bal'oo kan yoo tanniin kannaaf isii yoo ayyamte gaa. Ni ayyamte kaa yoo isin ayyamuudhaa beela. Yoo ittiin teqa. Yoo ittiin teqa boo hedduun qabaaf jaan kun miskiinaati. Haasifuur bal'oo. Dhageessu isin tabiraatu dabaladhoote. Faatimaan tabiraatu dabaladhoote. Yoo kun rakkoo dhagaaya boo isin baala. Faatimaan tabiraatu dabaladhoote. Aboo tarumaan gartee qabu san bira dhageessiteetiin sanna mana kuusitta. Kun jechuun san siiniisee. Ati feetu kudhanis diidamis fuudhi nuti siittuu akkaanee jira jaalaltana jaalanaati maa seebitummaan ta'eeti nuti seebifnee jira ulii jechuun bal'oo birraan eegini bal'oon ulii ta'e jechuun harkattee jechuun yaa rabbi jaari jeetuma du'aa isii godhu maaliif eegamee kana dhiiseen jira boo dhiiseen jira qulqullaa'een jira ana ka takkara beeyate ka sadii afur jechuun harkachuu deemtu ka shanaffaa harkachuu deemtu maaliif istiisi godha boo istiisi godhu boo goge fuudhi boo. Siifis rabbi haa kannu. Anaas rabbi haa kannu jechuun du'aa bunaa godhi malee. Fuudhi ansi duran dhaabbuu daawwattoota keenya jechuun baar duran dhaabbuu baar jechuun ta fedhee fuudhuu qaba. Eebba jechuun haadhaa qaba eebba ganamaati. Kanaaf jechuun ansitti haasita ta'ee jechuun sitti haasita ta'ee jechuun maaliin sirraa tana boo. Rabbi urmiinaa baadheera. Urbii rabbi si haadheera. Hanga isiin jirtuun bar boonaa akkanaaf zanaa fataa jee. Dhiira oguu dhageesse kam jette ammaa goga isa dhalaan sirraa. Ni gammadu. Maashaallah ni gammadu. Wayi baar kiyyammoo jechuun dhalaan sun akkam goote ejjesuu deemtu hin jettu. Irra wal geesse. Numa jettee anuma gorsiti. Waayee isanumaaf takka takka anumaaf himti. Garuu Faatumaa fa'aa dhiisi jettu immoo ni narkeera. Laa babbareedduu dhiisi jettu immoo fuudhi jetti fuudhi daddaleetti. Fuudhi boo ilmaan kana hoddommeessi. Gara nama 30 ilmaan kana gara 30. Fuudhi daddali ilmaan naasar jetti ummaan ta'e. Ayyaa akkasi bareedaadha maashaallahi ummaa ta'e ubrii si haadheeressu.
Asumaanu gartee umrii siyaadee reessu jaalala sittaa'ee ta'u. Amiin. Egaa beeraa miti dubara siyaamuusu soo ammaasisi. Allahumma amiin. Asumaanu xiyya tanattis du'aa gargaara obboleessa jechuun obboo du'aa walii godhee jechuun ramadaana. Rabbi siyaamil keessa boo. Naamil keessu tanumaan gartee jaalala takkitti takkaan qaba. Takkitti tusan jechuun rabbi siyaamuusu ji. Takkitti sanii rabbi siyaa kan nu Ittiin si geessa. Takkitti tusan nu geessi wani. Si geessi. Sarmaan fuura sarmaan. Bara akkana jettaa hin takkitti fuura. Sarmaan fuura lakki. Takkitti rabdaa lakki. Takkitti san taniin akkaan jaaladhu. Takkitti san fuudhee tumaan hojjetaa. Alhamdulillah daawwattoota keenya jechuun siinleen du'aa hin godha hin daballokke. Hin daballokke. Tana gala deemtee yoo laa nafan. Sammalee dabraan. Hin dabalu taa'e. Daa'ii gaamma makiinaa kee. Laa makiinaa si jedhee si deemu jetteera. Baar taa'e taphatii naas hin jee. Daawwattoota keenya jechuun taphatii karaa irratti jechuun maaltu ture. Dubbii biraa damma makiinaa kanaa galaqqabtee jechuun waan goota. Aboo ulii waa kenna taa'e. Makiinaa hedduun nuti beeraa taa'e. Taa'e keessa tafee dana ruusaa hin deema. Ulii waa kenna. Anoon fuudhu. Anoon fuudhu. Laalama booma toora wanni qorumte. Ballo. Adaraaw. Aboo unis uliin per waa kenna barbaada. Maali ulee fuudhan beeto. Ate jechuun beerri nuusitti wal ga'e. Anis takkitti tumtanii jaalusanii fuudha. Sambiras keessa meerra jechuun narraa laalta qottu. Sambiras keessa narraa laalta. Halas achumaanoo jechuun akka inni kaan hawwatu barbaadaa gabbara qopheessi gaa. Gabbara rakkoon qabu. Gabbara qopheessi. Ani fuudha. Ani heerumte gabbara rakkoon qabu. Ani ni heeruma san ni heeruma. Heerumtaa mi? Sanni. Heerumnaa tummaan. Tani nan beersan maal ta'i? Tani nan beersan ni heeruma rakkoon qabu. Gabbara rakkoon qabu. Tummaan heerumaa murteessite. Aduun heeruma wajjin ati nama meeqachuun qaba. Asi fuudhuudha dhaabbatu jaalee. Tuunsi fuudhetti tuunsi fuudhetti. Ani heerumuuf hin deema daawwatoo. Heerumee kutaa keechuun hobii hobii jenna. Jaa. Hobii hobii jechuun baga rabbiin baare jechuun heerumsiisenneeti. Beelloo si keenya jechuun beera sadi keessa keenya. Beelloo isaanumatti hin gaaya. Isaanuma keessa. Ati suufas keenya rakkoon qabu. Ati beelloo dura rabbi si baasee mi? Ani beelloo dura rabbi na baasee alhamdulillahi. Deesi amma tiyyumsa rabbi naa jiru du'aa illee anatti godhanii daawwattoonni ni. Atillee du'aa godhi. Bagaan duraa bahee baga rabbi duraa na baase akkasii daawwattoota keenya xiqqoo gaawwatoo karaa deemu jirru isinii wajji shaashaa jennee goofata goonee taphachaa qoblaa gammachuun akkanatti sa gammachuu mateenya tanaawu isinis barbara dheeraa yaadaa turtan san jechuun karaa irratti xiqqoo kana goofata godhaa deemu jirra. Aboo hedduu takka galatoonni. Sanqa qabaa heera qaba. Hedduun boono bakka fuudhaa tanagaa rabbumaa beeka. Asumaanuu ati jechuun hedduu takka kanaa galatoome jechuun eeguma ijoollee dhiisan naa galchite jechuun mana naa geessite jechuun wal gochifte hedduu takka naa galatoome hedduu takkaan si jaaladha. Aboo rabbiin jechuun beera hedduu rabbiin jechuun daal si itti haayidu. Rabbi si hajaaru. Ilmaan hedduu irraa argatu. Hagartee walumaanuu qabeenyaaf waan jechuun riskii gartee waan gargaraa argatu. Rabbi si haa kennu. Asumaanis eebbisaa daawwattoota keenya jechuun hedduu takka obboleessa keenya kan naa eebbisaan jaa. Anis asiin eebbisee isinis eebbisaa. Daawwattoota keenya asumaanuu jechuun kaa qoblaa fi tapha keenyaa jechuun kaa dhaabne karaa nagaa hojirraati daawwattoota keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.